akkamitti karaa siita karaan tokko biyyatti dhalatte irraa Finfinnee si geessa yoo jedhame karaa sanarra maal taate deemte fakkeenyaaf Adaamaadhaa kaatee Finfinnee dhufte karaa wayirra yoo inni karaa wayirra karaa sanarra maal taate dhufteeti irra deemtee dhuftee Finfinnee geesse jechuudha. Iyyesuus immoo karaa jannataati yeroo jettu maal jechuu barbaaddeetti mee ibsime kana. Karaa jannataati yoo jedhu namni Iyyesuus karaadha namni isatti namanne kamiyyuu jannata dhufuu hin danda'u jedha. Please naataati amma naa dhaabbadhu qabdi kanarra. Iyyesuusitti maal jetti amanuudha? Iyyesuus karaa jannataati jette karaa jannataa jedhamuunsaa namni Iyyesuusitti hin amanne jannata hin argatu jechuudha jetteemi. Namni maal jedhu Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu sadan tokkummaatu jira. Kooyaan isa sin gaafanne biroo. Ittaan dhufaa bari ittaan dhufaa riya. Ittiin naqiniiti kawai makaraa kanarraan deemnu. Karaan kun namni Iyyesuusitti hin amanne jannatan seenuu jette miti ete amma? Iyyesuusitti maal jettee amanuutu jannata si geessa akka macaafni jedhutti. Iyyesuus jireenya karaa dhugaatti na fide karaa Waaqa mootummaa Waaqa na fide jettee tamantaka na fayyisa. Karaa ta'uusaa irratti walii galle Iyyesuus itti amanuutu gara Waaqayyootti nama geessa yookaan gara jireenyaatti nama geessa jedhe Yohaannis 14:6 irratti ani karaadhaan dhugaadhaan jireenya eenyullee ana malee gara abbaatti gahuu hin danda'u jedhe. Si galee? Kanaafuu abbaa bira dhaquudhaaf abbaan sun eenyudha? Waaqayyoodha miti? Waaqayyo sana bira gahuudhaaf karaan eenyudha? Yesuusidha. Yesuustu karaadha jedhama. Karaa akkamittiin ta'e maal jettee yoo itti amante abbaatti geessa Yesuusitti? Yesuusin maal jettee yoo amantedha? Maal jettee yoo amante? Egaa mee wangeela Yohaannis boqonnaa 13 nana manaa Waaqayyo maal jettee itti amanta? Ana Yesuusitti nana mana. Egalee? Maal jedheen itti amanaanii inni ergamaa Rabbii ta'uu isaa Waaqni tokkichi saba Israa'eliif isa erguu isaa inni nama ta'uu isaa ergamee dhufuu isaa saba Israa'eliin barsiisaa turuu isaa nana nama naman. Si galee? Ati immoo maal jettee itti amantaan siin jedhu? Yesuus ergamaa illee miti ilma Waaqayyooti jedheen itti amana. Ammoo ergamaadhaa jira macaafni immoo sirriidha moo kijibaree? Ergamaadha? Sababa addaa uummanni cubbuudhaan kufee jannata keessa kan gaafa way qasittani laa maali sittani keebicha maa wanti jettan waan inni jedhe dhugaa moo soba? Dhugaadha tokkichi iyyuu soba miti. Kanaafuu macaafni Yesuusin ergamaadha jedha. Hin fudhatta moo hin fudhattu? Qoy abbeesiif hin galle bakka si barnaale jira gaafachaan jira barna macaafni ergamaadha jedha Yesuusin. Dubbii keebicha maa wanti jettare ati saba akkaataa itti jedhe jira bakka itti jedhe jira. Bakka itti akkaataa itti jedhe jira waan irratti jedhe jira. Isin amma bari ergamaadha jedha. Dhugaa. Bismillahirrahmanirrahim.